Harka fuunee akkam jirtan daawwattoota hordoftoota Jilchaa News Production yadarraa muddee torba barri 2025 Jilchaa News Production irraa oduu yeroo kanaaf qabnu isinitti himna. Godina Walloo Kibbaa Aanaa Lagaydhaatti kuusaan bobaa uumamaa argamuun dhaga'ame. Namni tiktokeriin beekamaan Itoophiyaa Adoonaayi jedhamu dhiyeenya waajjira muummee humna qilleensaa Itoophiyaatti leenjii kennuu jaameen miidiyaa hawaasaa irratti ajandaa ta'u hordofe qondaalli olaanaan tokko to'annaa jala oolfamuun dhaga'ame. Biyya Afrikaa lixaa Beenii keessatti fonqolchi mootummaa raawwatamuun dhaga'ame. Kanneen amma asii olitti dhageessan hangafoota oduu teenya har'aati. Amma bal'ina oduu isinitti himna. Hamma dhumaatti oduu teenya hordofuun dagatinaa isiniin jecha amma kallattumaan gara bal'ina oduutti isin dabarsa. Walloo Kibbaa Aanaa Lagaydhaatti kuusaan bobaa waggoota hedduuf osoo hin fayyadamiin jiru lafarra yaa'aa ture argamuun ifoome. Akka kutaan misooma qabeenya albuuda godina Walloo Kibbaa beeksisetti kuusaan bobaa sababa uumaatiin lafa keessaa bahu eegalee naannoo Amaaraa godina Walloo Kibbaa Aanaa Lagaydhaatti waggoota 7 oliif achi ture garuu hanga ammaatti kan hin fayyadamiin ta'uu ibseeti jira. Bobaan qisaasamaa jiru bishaan naannoo san jiru faala akka jirus kan ibse godinichi itti gaafatamaan garee bulchiinsa hojii albuudaa fi hayyama biirichaa obbo Jamaal Idrisaa akka jedhutti bobaan kun lafa keessa dhangala'aa akka jiruu fi bobaan kun bishaan naannoo san jiru faala akka jiru ibseeti jira. Bobaan bahee lafarratti mul'achaa jira. Zayitiin karaa lafa caccabee gadi lakkifame bishaan naannoo san jiru faala akka jiru obbo Jamaal Idris himuudhaan ministeerri albuudaa federaalawaa dandeettii kuusaa bobaa kana qoratee itti fayyadamuuf akka dhiyeessu sirra deddeebiin gaafatee turuu ibseeti jira. Yeroo dabree dhaabbileen dhuunfaa fi mootummaatiin kuufama bobaa kanaaf fayyadamuuf yaaliin godhamaa akka ture kan ibsu obbo Jamaal bara 2011 ministeerri albuudaa dhimma kanarratti mari'atee qorannoo taasisuuf karoorfachuu isaa ibseeti jira. Achi booda garuu tarkaanfiin fudhatame tokkolleen kan hin jirre kan ibsu obbo Jamaal kana malees qabeenya kana fayyadamuuf kan hayyamameef ministeera albuudaa qofa waan ta'eef gaheen godinii fi aanaa qaamota dhimmi ilaallatu irratti dhiibbaa gochuun xiyyeeffannoo kennuun qorannoon akka taasisu qofa akka ta'e hubachiiseeti jira. Qabeenya uumamaa kana fayyadamuu kan danda'u ministeera albuudaa qofa waan ta'eef labsiidhaan mirgi kana beekaa jiru aanaanis kana fayyadamuu kan hin dandeenye ta'uu hubachiiseeti jira. Yuunivarsiitiin Walloo kanaan dura ogeeyyii erguudhaan bobaa ta'uu isaa sakattaanii mirkaneessuu ibsameeti jira. Hawaasni naannoo sanii bobaa kana akka ifa aadaatti fayyadamuun lafa qonnaa keessa ittiin deemuun gargaaramaa akka turanis ibsameeti jira. Namni tiktokeriin beekamaan biyya Itoophiyaa dhiyeenya waajjira muummee humna qilleensaa Itoophiyaatti leenjii kennuu hordofee qondaalli olaanaan tokko to'annoo jala galfamuun dhaga'ame. Tiktokeriin maqaa isaa Adoonaayi jedhamuun beekamu waajjira humna qilleensaa Itoophiyaatti leenjii kennuu hordofee qondaalli humna qilleensaa Itoophiyaa ajajaan kumaa Fiqiruun to'annaa jala oolfamuun dhaga'ame. Wayita tiktokeriin kun mooraa seenutti Shaalaqaa Fiqiruu fi hiriyoonni isaa mooraa humna qilleensaa keessatti simachuu fi keessummeessuu wal qabate ajaja gubbaatti kennameen to'annaa jala oolfamuun dhaga'ame. Sababni to'annaa qondaala kanaa guddaan loltuun ajajaa waraana keessa jiru tokko ajaja gubbaarratti kenname raawwachuuf dirqama ta'uu isaa odoo beekamu namni kun ajaja kenname yookaan keessummoota kana afeeree odoo hin gaafatin qondaalli kun keessummoota kana keessummeessuu isaatiin qofa ta'uun ibsameeti jira. Akka maddeen humna qilleensaa Itoophiyaa ibsanitti Adoonaayi gara mooraa kanaatti afeeree leenjii akka kennuuf haala mijeessee yeroo ifa ta'etti ajajaa kana hidhuun sirrii miti jechuun kanneen komatan jiraachuulleen ibsati jira. Tiktokeriin Adoonaayi miseensota humna qilleensaa leenjii kenne jaame kanaan namoonni hedduun tarkaanfiin kun sirri ta'uu isaa gaafii keessa galchuudhaan namni dhuunfaa damee bashannanaa keessatti hojjetu dhaabbata waraanaa tarsiimoo akkamiitiin akka leenjisu gaafii jettu namoota hedduu keessatti gaafii uumuudhaan tarkaanfii kana deeggaruullee ibsan. Falmii kana hordofee hidhamuun Meejar Fiqiruu tarkaanfii haloo bahuu ta'uu mala jaamee odoo tilmaamaa jiru yeroo ammaan tana hooggantoonni qilleensaa Itoophiyaa dhimmicha irratti hanga ammaatti ibsa kan hin kenneen ta'uun ibsame. Biyya Afrikaa lixaa Beenii keessatti fonqolchi mootummaa raawwatamee fashalaa'uun dhaga'ame. Yaaliin fonqolcha mootummaa waraanaa pirezidaantii Paatiriis Taaloon aangorraa kaasuu biyya Afrikaa dhiyaa Beeniin keessatti gaggeeffamee ture fashalaa'ee jiraachuun himame. Dilbatarraa muddee torba bara 2025 Beeniin keessatti loltoonni tokko tokko buufata miidiyaa televezyiinii mootummaa ORBT to'achuun pirezidaanticha kaafneeti jira jechuun beeksisan. Yaaliin kun garuu daqiiqaa muraasa qofa kan fudhate ta'uun ibsameeti jira. Fonqolchi kunis fashalaa'ee kaja'u qabxii 4 kan dhiyeesse Aljaziiraan yaaliin kun dafee akka hin milkooyneef sababoonni gurguddoon kana jechuudhaan kanneen armaan gadi tarreesse. Deeggarsa waraanaa dhabuu yaalii kanaan deeggarsa bal'aa waraanaa guuturraa hin arganne kaja'u hoggaa ta'u inni lammataa deebii eegdota Riippaabilikaan humna addaa pirezidaantichaa saffisaa fi murteessaa ta'een deebii kennuu isaanii hoggaa ta'u buufanni kun akka gadhiifamu taasifameeti jira. Karoora gadhee fonqolchi kun dursee kan hin karoorfamnee fi qindoomina gaarii kan hin qabne hoggaa ta'u inni afureessaan deeggarsi addunyaa dhabuu yaaliin kun hawaasa addunyaa biratti beekamtii fi deeggarsa tokkollee kan hin arganne hoggaa ta'u biyya
biyya demokraatawaa keessatti taateen akkanaa kan hin eegamne ta'uu isaati. Beeniin biyyoota Afrikaa dhiyaa keessatti biyyoota demokraasii tasgabboo ta'an keessaa tokko ta'uun kan laalamtu yoo ta'u, jijjiirama kanaan kan wal qabatu pirezidaantiin Paatiriis Taaloon seera filannoo jijjiiruun aangoo cimsuun mormitoota isaanii dhabamsiisuuf yaalii taasisaa jiraachuun ibsame. Pirezidaantichi bara 2016 erga aangoo qabataniin booda diinagdee ammayyeessuun milkaa'us filannoo dhufuun wal qabatee siyaasa biyya isaanii keessa dhiibbaa guddaa keessa jiraachuun gabaafame. Biyyoonni Afrikaa dhiyaa hedduun fonqolcha mootummaa raawwachuun kan beekaman waggaa ta'u, waggaa 5 keessatti biyyoonni Afrikaa dhiyaa qoftiin fonqolcha mootummaa 9 ol raawwatamuun ibsame. Torban 2 dura Giinii Bisaawutti fonqolchi mootummaa waraanaan raawwatamuun yaadannoo yeroo dhiyooti. Daawwattoota hordoftoota Jilchaa News Production Jilchaa News Production irraa oduun yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kan hanga ammaatti hordofaa turtanii torban milkii torban gammachuu isin haa ta'u isiniin jenna.